Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kabajamtoota obboleeyyan kiyya bakka jirtanitti nagayaaf rahmanni Rabbii isinirra haa jiraatu jecha. Arra ayata Qur'aanaa bareedaa tokkon fidee dhufe na waliin tura. Rabbiin subhaanaa Qur'aana isaa kabajamaa suuraa Yaasiin ayaa 12ffaa keessatti Innaa nahnu nuhyil mawtaa wa naktubu maa qaddamuu wa aathaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubiin jedhe. Innaa nahnu nuhyil mawtaa nuti nutumatu du'aa jiraachisaa jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Wa naktubu maa qaddamuu waan isaan hojjatanii dabarfatan cufa hin barreessinaaf jedhe duniyaa gubbatti waan isaan dalaganii dabarsan. Wa aathaarahum faana isaaniitis, hambaa isaaniitis takka takkatti isaanii galmeeysinaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Wa kulla shay'in cufuma wahiituu ahsaynaahu galmeeysinee jirra fii imaamin mubiin jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Kitaaba gartee ifa ba'aa ta'e san keeysatti galmeeysinee jirra jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Sunis lawhal mahfuuz jecha. Kanaan wal qabsiisee ulamaa'iin Islaamaa tafsiira hedduu irratti kannan. Ibnu Kathiirilleen qawlii lama fideetiti. Wanni inni haasawe san wallaahi waan ajaa'ibaati dhaggeeffadhaa sirritti. Maa qaddamuu jechuun waan isaan hojjatanii dabarfatan jechuudha je waan isaan dalagan. Wa aathaarahum jechuun garuu faana isaanii faanni isaanii jechuun maal jechuu? Firii waan isaan hojjatan sanii jechuudha je hiikkaan isaa. Firii waan isaan hojjatan sanii. Kanaan wal qabsiisee ulamaa'iin Islaamaa hojii gabrichi tokko hojjatee Rabbi dura dhaqee ittiin mindeeyfamu yookiin ittiin qixaaxamu bakka shanitti qoodan. 3 hujii ittiin milkaawani, 2 hujii ittiin hoongawanii ittiin qixaaxamani. Hujiin sadan ittiin milkaawan san gosti hujiidhaa san kan jalqabaa waan abbaan ifii hojjate maa qaddamuu sani waan abbaan ifii hojjate ajrii ittiin argata. Wa aathaarahum lammaffaan ammoo firii hujii sanii waan ta'een. Firiin hojii sanii akkamitti laata? Itti dhufna san. Ka sadaffaadhaa ammoo namni du'ee addunyarraa deeme firri isa booda hafe yookii saahibni isa booda hafe namni isa booda hafe waan ergamaan Rabbii nama du'ee jiruuf erguun ni danda'ama ja'an yoo isaa erge fakkeenyaaf gartee ibaadaa keessaa yoo gartee sadaqaa erguun ni dandahama ja'am nabiin rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti sadaqaa erguun ni dandahama nama du'eef yoo ja'an sadaqaa yoo irraa sadaqatee nama saniif qalbiidhaan niyyate sadaqaan san achitti yoo kadhaquuf taate sunis amma ajrii lakkaawamurraa jecha ajriin kana sadan diliin garuu lamaa ja'an gosa lama gosti jalqabaa maa qaddamuudha waan abbichi balleeysee kute lammaffaa firii waan abbichi balleeysee kute saniiti amma firii waan ja'an tanan adda isinii baasaati gaa dhaggeeffadha nama tokkotu ka'ee gurbaa tokko qur'aana qaraayse gurbaan qur'aana isarraa qara'e kunis nama biraa tokko qur'aana qaraayse. Namni sadaffaadhaa kan Qur'aana qara'e kun deemeetiti ilmii guddaa baratee majlisa guddaa dhaabee barataa 5000 qaraayse. Barataan kumni shanan kun sheeyticha isaan qaraayse kana qofaa miti, ka isa dura qaraayse san qofaa miti, sheeytichi jalqaba irratti jara kana qaraaysuu eegale ka duraa sun ka nam tokko qofa qaraayse sunis ka 500 sanis numa argata jecha. Isinii gale? Ka 500 sanis ajrii isaa akkasumatti argata jecha. Barataa 500 akka nama qaraayseetti Rabbi isaa katabu. Kanaaf sahaabaan Rasuulaa ridwaanullaahi alayhim wanni gabroottan Rabbii hanga fedhan yoo carraaqan sahaabaan dhaqqaban maaf ja'ame jennaan hojiin gabroottan Rabbii waan sahaabaa booda dhufee guutuun sahaabotaaf deema. Nabii Rabbii cinaa isaantu dhaabbate waan taateef rakkoo san keessatti Islaamummaan akka nu gahuuf sababa ta'an waan taateef jecha. Kanaaf wa aathaarahum jechuun hagan takka jabaadha. Wa aathaarahum kana hamtuutti immoo haa deebifnu mee. Nama tokkotu ka'ee sirba wahii gadhiise. Takkaa ammoo nashiidaa gartee akka shari'aatti dhoorgaa taate. Jechoonni isiidhaa akka shari'aatti dhoorgaa ta'an, Rabbitti sharraksiisuuf kana kana if keessaa qaban, kilaasikaalaaf waan adda addaa if keessaa qaban, takka ammoo intalti dhalaadhaa takka nashiiduma barbaadeeyu haa tahu, nashiiduma qulqulluu gartee bareedduudha ja'amtuu haa tahu, intalli dhalaa takka mutabarrijaa taatee ol baatee lipstick dibattee maal dibattee, uffata wayii uuffattee akkatti gartee ol baatee if mumul'iftee viidiyoo waraabde. Viidiyoo isiin waraabde kana namni wahii viidiyoo isiin daleyde kana duwiitii godheetiiti duwiitiin isaa san tireendii tahe. Duwiitii namtichi sun dalage. Ka isiitii miti ka tireendii tahe. Duwiitii namtichi isii irraa godhetu tireendii tahe. Takka ammoo gurbaa tokkotu muuziqaa wahii viidiyoo ittiin waraabe. Yaaddoo keessan jiraa je'eetiiti yaadaan na gad lakkifame je'ee hiraadhi jecha muuziqaa wahii waraabee gad lakkise. Waraabbii inni waraabeen baanu beeke muuziqaa namni biraa waraabe inni liipsiingii dalage afaan gartee hidhii sosossoosee taa'eeti akkana jaan takkaa jiraame akkana je'eetiiti barruu jala barreessaa gad lakkise. Viidiyoo inni gad lakkise kana osoo hin taane viidiyoo namni wahii isarratti duwiitii hojjete yaadannoon akka hafte je'eetiiti. Yaadannoon akka hafte je'ee duwiitii dalage tokko. Duwiitiin san faca'e hawaasa keessa. Rabbi dura gaafa dhayxe keetii miti. Ka namticha duwiitiin isaaf faca'ee sanillee gaafatamta. Maaliif jennaan situ balaa san dhalee as baase waan taateef jecha. Situ balaan san akka faca'u firii dalagaa teetiiti waan taateef jecha. Muuziqaa namni irraanfate hirriba irraa kaafte waan taateef. Kanaaf jara keenya. If haa eeggannu waan dalaynu. TikTok irratti waan gad lakkifnu if haa eeggannu. Meeqa dhiirri, shamarran viidiyoo duraan gad lakkisaa turan arraan tana nu bira hin jirre aakhiraa deemanii jiran. Eega isaan aakhiraa deeman kana namni isaan booda yaadatee ajriillee isaanii daleessellee muraasa. Walaakin diliin isaan gaafa addunyaa gubbaa jiran viidiyoodhaan hojjetan, duwiitii godhan, maal godhan, maal godhan akka jirutti isaan duubaa deemaa jira. Rabbi dura gaafa dhayxe immoo wa aathaarahum jee Rabbiin. Faana isaaniitis, hambaa isaaniitis ni katabna jee. Hambaan kan kee duwiitii namni sirraa godhe san sitti ta'uudhaa jiraate jecha. Ka waan akkanaa nutti hin taane khayrii qofa haa gad dhiifnu. Khayrii qofa dalaguudhaaf haa yaallu. Hattaa yoo khayrii malee wanni biraa dalagamuudhaaf nu rakkisee waan biraatillee hojjenne nurratti haa gabaabbatu. Akka nama biratti tarkaanfatutti miila akka hin dheereeffannin isiniin ja'a. In asabtu famin Allah wa in akhta'tu famin nafsii wa min ash-shayxaani wa aakhiru da'waanaa anil hamdulillaahi rabbil aalamiin. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.